والبربادان نمني والجهلتو ميناهيني السابق انجرتو الراس بوروس أكاسي جهلتو أنا ميتي أنتي غافتو أبتوت بويا أبايا مني وقت رولون أبتكي لبودان أبتكي جيجالا ميدي أسبقو ناسي ولي يا مني أرجابي rakkoo kaleessa dhalateen maaltu isinirra ga'eme? Laali mana leengumne hudduu gashaniiti midhaan kuntaala jaha siree buffee amma mana tokko kuntaala 8 sireen buffeen hin hamne miini mana keessatti hin hamne fe'ate jedhii kun amma nutti farii himani alhamdulillah maal goona duba jiruu kana rabbuma nutti erge. Tole saganta kamirraa isin? Jajjabaadha wasaan qulqullii gootii jajjabaa 05 tti galle. ay walloko ya harmeko israin deysu rakon duftus kan silalate diina ke ofra qolochuf sibire jirra nut obbolowan keessa harmen ke bose akamin teysa walloka I gargar ya saba ismale nama birahin qabu ismale enyuyu hin qabani mafitilalta teyse wallotti achivas kata osoo sabni kee bu'aa jiru harmeen kee on asirraa baqattee mana asirraa baqattee dirree bakkatti jiraachuun sumatti tola yaa obbolaa waliif haa dirmannu walloon ummata keenya walloo jechuun gootawwanii kan jijjiiraa hin qabne kan lubbuu qaaliiti isaan osoo boo'anii akkamiin teessee akkamiin raftaa kee harargee ka ilmaan afran qalloo maal eegaa jirtaa Arsifi baale maali feeyde walloo dhageeffataa osoo harmeen kee boo'aa jirtu akkamiin usta amma eessa jirtan fakkeenyaaf bukaasan gurgurgubatee badee achii keessanirraa Jimma abbaa Jifaar ati homaa dhageeffataa gurra cufattee akka nama gurra hin qabne illu ati hoo maaliif teessee raftaa bakka jirtu kaatiin dirmatu walloodhaaf walloon isin malee eenyuyyuu hin qabu diinni marsee jira halkanii fi guyyaa diinni meeshaa ammayyaatiin kan leellisu lafxanyoota mootummaan deeggaramanii kan walloo irratti dhukaasa banaa jiru akkas ta'uu ni hubatte osoo teessee dhageeffattu taraa sirriitti ol darbuuf deema diinni yoomiyyuu taanaan ciisee siif hin bulu ka'ii dirmadhuuf walloof jirre jedha yaa obboloo oromoo koballo abshiru yaa walloo abshiru waliif jirra dhiiga koo yaa walloo abshiru waliif jirra dhiiga koo yaa walloo walloon nuuf gaacheena walloon ijaa fi gurra walloon qaama kooti hin muru kanne kabiraatiif qaama koon kanna abadan hin kanne cabni walloo dhufee anaaf caba kooti gaafa duune qofaa iyyuu maal naaf gooti cabni walloo dhufee anaaf caba kooti gaafa duune qofaa iyyuu maal nuuf gooti lubbuun jirru haa taanu abboottiin amantaa isinoo maaliif teessanii abbootii gadaa warran jettanii of yaamtan maaliif teessanii fala hin barbaadanii ummata walloo ko abshir si waliin jirra abaddan diinni isin dhaalu yaa ilmaan warqituudha isin goota yoomiyyuu isin hin beeku diinni lafxanyoonni Gonjaamii fi Gondaar itti fakkaate farshoo qufanii oguu dhiichisan dhaqanii walloon lafa dhiiraa lafa gootaa hin beektu achitti hambisi qaama saalaa cicciri waan isa gootu daara agarsiisi akka walloon dhiira taate gootummaa walloo agarsiisi yaa ilmaan warqituu isin nuuf goota isin nuuf cinaacha keenya isin nuuf lafee duudaati isin malee isinin jiraanna isinin deemna isinin ijabanna isinin boonna bagoon goonsitan ummata keenya ka walloo yaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii kanumaa isin jechuu barbaada walloon kiyya kanumaa yeroo biraa wal dachaanaa agastoo tortigaarnaa ta'a ummata walloo bira haa dhaabbannu kanuma jechuudha.